Hai, kan Justin. Berarti ini presi, kan? Berarti ini gara kumala dari University Lee ada dah join kotan. Karena kanan singer garu urbana. Nah, video tu koyo intani singer garu urbana. Me arra freshman kursi kisa psikologi kan? General psikologi kan jo kan? Malum masalah, hangat tak? Wajil lala, kau wajil lalu. Karena YouTube ini, sini YouTube kan, channel ini kan, subscribe kau dudan. Hero tak kisah kabirati hilir, dah bersuka dudan ini nama tafan kamu dudan ini sih cah. Cun nama tafan di kawan ini besar dah baru cun dudan ini. Dah bersu dan hero tak kisah gara sini sih cah. Psikologi je cun mal je cunda malifi berbaca sih. Wan tu tu jo wajil lala ta. Psikologin, ulama gelati, bukan nali, bukan general psikologin, bukan nali, kudutoko kisah kaba, bukan nak kudutoko kisah kaba, bukan nak kudutoko kena kisah, yo angge dendam itu, angge sembar baca itu, sinis, anggana nombor baca saja, irona tiantanit, ni firang kia solintanis singgal gara, bukan nantoko, akas ja, chapter one. Essence of psychology, kabiye psychology dah itu. Psychology mana kaisa kaba? Sekali lagi definition of psychology in the related concept. Hika psychology TV, hika psychology TV, concept isa wal kaba tu ni la la. Goals of psychology, kayon ijungo psychology dah mali. Historical background and the major perspective in psychology. Sekali lagi historical background, senang duduk be psikologi, amala fakta, hajo le walil lala early school of psychology umkan, ayuota jelkaba psychology early school of psychology ayuota jelkaba jelkabi psychology jelkaba ratkena magizini bi ini akak subject itu boleh ikilu ikalu. Tuhanturani modern itu warota ma modern schools of psychology orang ini ni jirani branches of field sub fields of psychology yungkan demele psychology ni lala research method in psychology hajus ni lala chapter 2 ratimo sensation and the perception sensation and the perception itu psychology kita tu wanti ijon bekaman akan berbaca so psychology kan kita tu le kursi kan waniman ni berbaca sebo chapter ikan nanti pakada sensation and the perception ja sensation in the person ini cun, wan tak kasihin suku duvi, wan sihin suku ni seni mu akan kita kuban, kaya ada juga kita kau baca sensation, sihin suku tu cun mirabi, mir kuban ni seni mu mira sana kerana kami nak kuban mu, jadi cun untuk tegar sisa, lama kau baca meaning of sensation in the perception, hika mira mira mirai fakuhi, mewah mirai fakuhi seni mu akan kita hika tekan perception kau jodoh, sensory low. Sensory low yacun, sensory low yacun, sera mirip fakta kaju perception. Akuan toko kami ti mira agar risan, pakainya akuan toko agar re, wan agar risan, akami ti wan san hubat cuka dandini. Wan tajo perception ida yacu, akami ti kuan san hubat cuka dandini yacu. Selectivity perception, attention from perception, deep perception, perpetual consistency in the perpetual illusion. Isan kanun tau, takatakan wajil lala, yo linture. Isinis channel la kana subscribe kudu dan malip jenan. Sabi channel ikun amazing gergaru dapat create gurunef. Isinis wal gergara boleh hiru tak isinif. Dabar saya cha. Chapter 3 learning and theories of learning. Baca cuci teori baca cuci dawan jus ni lala jus cuma jela jerti. Isan kanan jela ti. Wanto tak kagerti conditional learningi, unconditional learningi, wanto tu zaman ini jiran isan kanun dale, walik kabni walil lah. Definition ni cara syarikatiks of principle of learning, kaya jual ni lah. Cepat sungguh lagi lah. Definition of learning, cara syarikatiks of learning, principle of learning, factor of influencing learning. Isan kanun dale walil lah. Cepat chapter 4 memory and forgetting, kaya jual ni jira. Chapter 4 itu memory and forgetting je cun. Wan memori guna tu kuan kerja ni store guna kengi tu kopi ramfacu, mungkin abah cuci ramfacu kerja cuti leni kamera cuci harapan asiti. Asalnya dabre chapter 5 ini sendiri lah motivation and emotion. Motivation and emotion jadi cuma kamu sahaja mira jadi cula. Bukan nangsa, why kamu sahaja mira di? Sebab kita tak motivation. Kamu sahaja definition and types of motivation. Ila Allah approach to motivation, akami tika motivation itu ni lah, tu ni lah conflict of motivation. Walau tapi, aku mesti kaya so kaya ni ada.
ilaalla inda presentation ga jiru emotion miira yookaan beqaa feeling jechuudha emotion isaanallee ilaalla waanni kun asitti waan hubachuu qabdan emotionii fi sensorii ka jenneen ka reefu san ka boqonnaa lama keessatti sensation jenneen sun miireeffachuu jechuudha sensation jechuun boqonnaa shan jechuun immoo miire jechuudha waatis emotion yookaan miire jechuun maali waanta jiru definition isaan ilaalla tiyoorii isaan ilaalla. Chapter 6, this is also the more important chapter that is personality. Personality haalaan ka barbaachisu jechuudha. Baay'ee barbaachisa. Boqonnaa lamatti yaa'anii baay'ee waan barbaachisu natti fakkaatee nan mul'ata. Kanaaf kanarraa ka dabre meaning of personality, theories of personality, psychoanalytic theory of personality, trait theory of personality, humanistic theory of personality. Kana hundallee waliin laallachuu walii yoo turre isin hundi chaanaala kana sabiskiraayib godhaa waliinillee dabarsaa jechuun isinumaan hordofaa malee dhimma biraa tokko wanni isin yaachisu hin jiru. Chaapter 7 Psychological Disorder. Psychological Disorder jechuun tartiiba dhabuu sammuu namaadha jechuun asirratti illee wantoonni kun hawaasa keenya keessatti illee hedduu jira jechuun waan argamu Psychological Disorder namni quunnamu ni jira. Bikkuma hundattuu nama jira. Treatment teknikii akkamitti immoo waan san treat akka goonu nature of Psychological Disorder cause of Psychological disorder haala namatti tola boqonnaan kunis baay'ee namatti tola biological perspective type of psychological disorders and the treatment technique isaan kana hundallee waliin laalla. Chapter 8 introduction to life skill jechuun maali nature of the definition of life skill ni laalla jechuun akkaataa akkamitti uumamiinsa isaanii laalla jechuun component of life skill wantoonni jedhamanii jedhanii goal of life skill kaayyoon ijoon isaanii maali wantoota jedhamullee ni laalla. Chapter 9 interpersonal and intrapersonal and interpersonal skill wantoonni kana self concept and self awareness self esteem and self confidence self control anger management emotional intelligence and managing emotion and stress coping and stress with resilience critical and creative thinking problem solving and decisions hajawlee hunduma isaaniidha boqonnaa kana keessa laallaachuu boqonnaa 11 waliin laalla waan kali waliin laallu ta'a. Chapter 10 academic skills time management jira academic skills jechuun academic akka fakkeenyaaf amma waan tokko academic tokko regular ta'e tokko fakkeenyaaf mana barumsaa fudhanne academicaali kan waan ta'e tokko jechuun kan waan academic ta'e tokko jechuun just baqaa regular waan idilee ta'e tokko akkamitti skillii idilee ta'e tokko jechuun isaan kan ilaalla time management note taking and study skills test taking skill test anxiety and overcoming test anxiety goal setting care development kan jowlee hundumaa isaa waliin laalla. Isinumti jabaadha isin gargaara hiriyoota kiyyaa wajjin taane hiriyoota kiyyaas hunda isaaniidha wal isin barsiisa. Katti aanu chaapter 11 chaapter 11 jechuun boqonnaan 11 jechuun social skillidha dandeettii hawaasummaa keessatti nuti qabnu understanding cultural diversity hawaasa keessatti. Diversity jiru tokko kan ittiin understand godhu culturally gender and social inclusion hawaasa keessatti genderii jechuun saalaan yookaan koorniyaadhaan osoo dambaasin akkamitti waan tokko inkiliidu kan godhuu dandeenyu interpersonal communication skills hawaasa gidduutti namoota wajjin gizii communicate goonu skillii akkamitti akka qabaachuu dandeenyu social influence dhiibbaa hawaasaadhaa kanallee akkamitti akka dandamachuu dandeenyu preparation hiriyaarraa wanti dhufu assertiveness jechuun amala gaarummaa yookaan assertiveness jechuun akkuma beektan siviikii kutaa. Tokko 12 irratti illee baratnee turre assertiveness jechuun wantoota barbaachisoodha amala namaa keessa isaan tokko conflict and conflict resolution waldhabbee fi akkaataa itti waldhabdee kan illee teamwork hojii gareedhaatti illee ni ilaalla overcoming risk behavior kan jiru hunduma isaanidha waliin ilaalla. Wanti isin jechuu barbaadu maal yoo jiraate ani fiyoonni kiyya nuti barattoonni yuunivarsiitii Haramaayaadha isin gargaaruudhaaf fedhii guddaa qabna isinumti yoo fedhii qabaattan. Chaanaalicha sabiskiraayib godhuudhaan hiriyoota keessanillee dhaamtanii yeroo itti aanu boqonnaa tokkorraa kaasne waliin laaluu dandeenya. Wantoota isin dhiibu as keessaa jechuun nuti kan waliin laallu akka jirutti illee ilaaluu nuti hiriyoota keenyaa wajjin waliin taane hojii salphaadha. Garuu ta'ee immoo bikka isinitti ulfaatu bikka gartee haalaan isin nu barbaachisettanii addansan nutti himtanii karaa koomentiinis karaa inbooksii gootanii karaa telegiraamii aadnaaf hin beekin. Kiyyuu sarchi gootanii nu harkachuu dandeessanii ani firiyoonni kiyya waliin taanee isin gargaaruu feena. Kanaaf yeroo itti aanu boqonnaa tokkorraa kaasnee wajji ilaalla immoo chaanaala kana adara
wanti gochuu hin randagatiin isin jechuu barbaada. Kanuma jabaadha waliin turre waliin isin gargaara.